jalqabumatti Yesuus Kiristoosii wanni inni itti nuuf beeksise ergamaa ta'uudhaan, raajii ta'uudhaan, nama hojjetaa Rabbii ta'uudhaan, gabricha Rabbii ta'uudhaan malee Yesuus Kiristoos takka ani waaqa jedheetiin hin dubbannelleedha. Waaqa ta'ullee uf ibseetiin hin beeku. Macaafa keessatti bakka takka lamaan fakkeenyaaf Yohaannis boqonnaa 5:30 an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Waan abbaa korraa dhageenan fadada. Firdii ani faradus qajeelaadha. Anoo yaada koo duukaa bu'uu hin barbaadu. Yaada isa na ergee duukaa bu'aa malee jedha. Siigaltee yaada isa na ergee duukaa bu'aa malee. Meeqarra jira kun Yohaannis boqonnaa 5:30 jedha. Akkuma kanammoo eeyyee sirriidhaan akkasuma jedha. Akkuma kanammoo wangeela Yohaannis 14:6 illee anaan yoo ta'e malee gara abbaa dhaquu hin danda'u jedha. Amma nuun Yesuus Kiristoositti namannu yoo ta'e gara Waaqayyoo kan immoo gara jannataa dhaquu hin dandeenyu waan ta'eef akkamiin Yesuusiin ergamaa Rabbiiti jechuu dandeenya. Deebisee immoo gaafii mucayyoon yeruun kaaste sanarratti ergamoonni Rabbii isaaf sagadanii jedha. Isin immoo Yesuusiif sagadamuu hin qabu. Fakkeenyaaf ammas deebisee wangeela Yohaannis boqonnaa 1:49 irratti Naatinaa'el ati Rabbii ilma waaqa aqaan gabbaramaa jechuudha. Aqaan gabbaramaa Rabbii malee hin jiru. Innis Naatinaa'el wangeela Yohaannis boqonnaa 1:49 irratti ati Rabbii ilma Waaqayyooti jedhedha. Kanaafiyyuu akkamitti nuni kana inni sagadamuuf hin qabu kan immoo gabbaramuu qabu jechuu dandeenya. Isa duraa irratti ati ani karaadhaan dhugaadhaan ammalee karaa baala kun danda'u ilaallatu sun barattoota isaatiin jedhee jiru. Itti haasaatiin jiru garaan keessan irraa famin jedheen siinii miti barattootaan jechuun jira. Warra isa wajjin yeroo san jiru garaan keessan irraa famin waa'ee ol ba'uu isaa dubbatee garaan keessan irraa famin. Anatti manaaf ittisa manaa maaf jedhee garaan keessan irraa ol ba'uu amala kan kee orjinaal agarsiisu jirta. Mee wanna siin dhaggeeffatti qoosidha. Waan jedhu Yesuus Kiristoos eenyuun dubbachuu jira barattoota isaatiin jedhee jedhu. Barattoota isaatiin maal jedhee garaan keessan hin raafamin garaan keessan hin raafamin Waaqayyotti amanaa anattis amanaa jedha. Eegaltee anatti amanaa jechuun Yesuus waaqa godhadhaa jechuudha miti. Wangeelatti amanaa iyyuu jedhee Lubaaqos boqonnaa 1:14 irratti wangeelatti amanaa jedha. Wangeelatti amanaa jechuun waaqa godhadhaa jechuudha miti. Itti amanaa jechuun dhugaadha jedha fudhadhaa. Ani akka ergamaa ta'een fudhadhaa jechuudha malee Yesuus anatti amanaa wogguu jedhu eenyuun barattoonni isaatu waaqa jedhanii amanaa. Yohaannis boqonnaa 11:8 irratti akka ati ana ergites amanan jedha. Akka ati ana ergites amananii jiranii jedha. Akka ati ana ergites amananii eegaltee kanaafuu amma barattoonni Yesuusiin akka Rabbiin isa ergetti amanan malee barattoonni eenyullee barattoota isaa keessaa akka waaqa ta'etti kan amanan hin jiru. Lammaffaadha ammoo Yesuus Kiristoos wogguu karaa anaan malee karaan ana maaliin ana wogguu jedhu warra yeroo san jiru. Eegaltee warra yeroo san jiru warra yeroo sanii diinaa ol yeroo takkamee mutii qabiitti dhageeffadhume sagaleen hin deddeebisu jira. Warra yeroo san jiru barattoota isaatiin eegaltee warra yeroo san jiruun jechuu jira malee karaan Yesuus Kiristoos qofaadhaa miti. Nabiyyoonni duraalleen karaadhuma. Karaan warra duraadhaa sun duraa barsiifamaatiin ture jechuudha. Karaan duraanuu barsiifamaa ture. Warra yeroo san jiruuf saba Israa'eliif ammoo Yesuus Kiristoos dhugaadha. Karaa isaatiin malee karaa Rabbi dhaquu hin danda'an yeroo sanitti jechuudha. Inni kun kana. Kan biraa ammoo Waaqayyoo Yesuus ergamoota isaatiin isaaf haa sagadanii jedhee kan jedhu eessatti jedhe Waaqayyo. Eenyutu dhagaye? Eenyutu dhagaye akkas eessatti dhagaye? Eenyutu dhagaye naafim? Ibroota boqonnaa 1:6 kan jiru Waaqayyo akkana jedhee jedhe eessa kam keessatti jedhe? Ala durasa waan tokko akkasiin hubattanii barbaada. Innis Ximotewos inni lammaffaa boqonnaa 3:16 caafanni qulqulluu keessaa hafuura qulqulluutiin barreeffameedha. Namni caafata qulqulluu barreesse nama nara barate yookaan nama dooktora barate yookaan immoo saayikooloojikaalii miti kan barreeffame caafanni qulqulluun. Dhaamsa tokko isinii Gaafa Paawulos dhugaa jiru deebisuu dandeessan. Sagalee waraabuu jirtana fakkaatame waraabbii ofirra keetteetiin haasa'uu jirtana fakkaata. No, waa tokko iyyuu waraabbiin qabu dhugaa. Maaliif deddeebisu jira sagalee wanna waraabadhullee irraa kennuun jeequu jira malee sagalee. Deddeebisu jira sagalee wanna waraabadhullee irraa kennuun malee sagalee. Ala dhugaa anoo waraabaan jiru yoo akkasumatti konnekshinii ta'e malee. Hayye wanna godhiiti mee gabbuu itti deebi'ayyee. Bu'iitii ol si deebifna.
itti ol si deebifna. Ara rakkoon qabash. Warri koomentiidha isinii ijoolleen koomentiidha osoo adaba bitattanii gaariidha. Adaba qulqulluu su bitattanii. Bakki kun bakka taphaaf teenyuudhaa miti yaabo. Osoo isin dhufin illee kutu waggaa 3 irraa as jirre isinii galaa jiraa miti isaa. Amala maaliif akka nam tokko deemu maaliif deemu namtichi kun sharri yaadamu maal yaadaa akkam yaadaa hunda isaadha alhamdulillah rabbil alamin waan biraadha hin qabnu nabiyyummaa hin qabnu. Isinii galaa miti isaa. Laakiin bakka jiru kanatti ammoo namni kun garam deemaa jiru kan haga san tilmaamuu hin dandeenye. Haga san tilmaamuu hin dandeenye. Hin ariifatina. Seeraan deebisaa fi seera. Nama wajjin haasofnu nuti sadarkaa isaatiin wajjin haasofnu. Nama hubannaa barbaadu hin beeksisa mataa isaati. Nama mormii barbaadu bifa mormiitiin. Nama lola barbaadu bifa lolaatiin. Haga danda'ameen isinii galu jiraa miti isaa. Wama argitan hin barreessina. Wama argitan. Seeraan deebisaa fi obsa ati sila osoo ol seensisanii guyyaa tokkichamee wajjin ijjitee gaariidha beeki. Situ jala san taa'eetiin obsa jedheetiin nama dubbataasa. Koomentii iyyuu daqiiqa takka obsuu kan hin dandeenye obsaa fi jettee dubbataasa. Koomentii guyyaa tokko isa daqiiqa takka buusi jetteetiin kan ariifattee ganaa buusi jettu yeroo takkatti ammoo obsaa fi obsa situ barsiisa. Asumara obsineetuma wajjin turre jara wajjin. Wama argitan hin barreessina jallisaniituma. Haga dandeessanii callisa dhageeffadha. Yoo isinitti toluu dhabaate deemati rafa. Yoo isinitti tolee dhageeffadha. Mana koppii linkii godhaatii taaptaa godhaatii ta'a. Okay? Akkasi. Maaliif jennaani jarri waggoo dhufan namni shaadaa qabadha jedhee sitti dhufe hundi shaadaa qabataa miti. Si hubadhaatii ka jette si hubadha ka jedhu hundi si hubataa miti. Gariin isaadha beekaatti akkas jedheetti ergasanii ammoo suuta hidheetiin lallabachuu barbaada. Si galtee karaa jalaa cuuftee gubbaarraa gad jalqabdaaf ilaal gubbaarraa gad diigdaaf akka inni lallabachuu hin dandeenye. Khalaas. Akkasi. Suuta akkasii miti. Suuta jedha. Tolee. Suuta jedha. Namni hundi akkasi. Namnummaan hundi beeka suuta hidhee sitti haasa'ee fi suuta wajjinaa isaa hojjette akkasitti hin taatu. Bakki kun bakka saayikoo namaallee qara'uu barbaachisu. Wannaa qofaa miti. Kitaabaa fi quraanaa fi macaafa qofaa miti. Saayikoo barachuu barbaachisa. Saayikoo namaadhaa kana akkam dubbataa akkam deemaa kana hunda baruu si barbaachisa. Akkasii ijoollee keenya. Tolee. Akkasi. Suuta hidhaa jechumaaf. Ijoollee gariidha malee hin dalle miti. Ustaaza sani isinumaa wajjin haasa'u waan ta'eef nama wajjin haasa'uutan isinumaa beeka. Jedheen turre an dura haqiiqaan akka inni jedhuudhaa miti wanni hin jalqabu wanni lallabachuu barbaada malee inni akkasiin jettan sadiidhaa miti akkasii yaaddaniidhaa miti. Jalqabuma naaf gadi ammoo akka inni wanna jedhu loqoda isaa irraayyuu baruu barbaachisa. Namni naganu gaafuma namni naganu jiru sanuu waan biraati deema inni. Dura namni islaamummaa qabadheedha wangeela irraa nama gaafata. Waan xiqqoo isin gaafadhu. Gaafadhu seenaa. Ishee jirtu nagaa keessa miteessin. Nagauma alhamdulillah. Nagaa gaaffii jalqabarratti qabu tokko. Xinnoo ture garuu yeroo darbee waa'ee masgiidaa haasaa turtan. Masgiida beekamaa sadii jira jettan. Akka nu macaafa qulqulluu irratti beennutti masgiida Solomoon kan jedhamu isin Suleemaan jettu. Yerusaalem. Inni isa Yerusaalemin ijaaree Nabi Muhammad immoo Saudii keessatti kan ijaare qaba. Akkasumallee Abrahaam Makkaa ijaaree jettan. Amma macaafa qulqulluu irratti Solomoon kuni cheersii ijaaree jedha macaafni qulqulluun. Laalchaachin ijaarre. Ayyee. Nuun immoo kaaman nutti amantiin keenya amantii abbootaaf raajotaadha. Amantii Musee fa'aa, Abrahaam fa'aa, Solomoon fa'aa, amantii Daawit fa'aadha jenna. Amma gaaffiin koo kuni Solomoon masgiida ijaare moo cheersii ijaare? Masgiida ijaare mana sagadaa jedhame macaafa keessattuu. Amma ragaan jira ustaas kan inni masgiida ijaare jechuudha laachuu dandeessu.
Mana sagadaa jedhaan maal mana macaafa keessatti mana sagadaa jedha. Sirriidha mana sagadaa. Nuuni cheerchiidha jenna. Isin immoo yeroo darbe isin dhaggeeffachaa Charchii ture. jedhama maqaan charchii jedhamu hin jiru macaafa keessatti. Hin jiru sooyee mana sagadaa jedha. Mana sagadaa jedha. Mana sagadaa jechuun ammoo afaan Arabiffaatiin masjiidi jechuudha. Masjiidi jechuun iddoo sagadaa jechuudha. Jechuun wanta isin jechuu barbaade. Masgiidii kun amma qabatamaa maal jira? Ni jira diigameetiin ture laakinnahu diigamee tureen bu'uurri isaadha ni jira. Hagammaatu ni jira. Musliimootatu harkaa qaba keessa salaatu jirra gammaatitu alhamdulillah. Yahudotaan irra wal fudhatu. Hagammaa jira? Ni jira. Akkasuma immoo isin dhaggeeffachaa ture sada yeroo wajjin wal falmaa turtanii Yesuus Kiristoos waaqa miti namadha kan jechaa turtan sanaafi xiqsii waa isinii kennu. Naaf kennita san dura mee waan tokko sitti garsiisa waan tokko wayidha. Macaafa keessatti jechuudha. Macaafa keessatti Makkaan akka jirtu beektaati macaafa keessa bakkaa jedhamee akka jiru waa'ee mana Abrahaam ijaare sanidha. Abrahaamtu ijaarellee haa jechuu baatu bakka manni bakkaa keessa akka jiru siif kennume. Naaf kennaa rakkoo. Okay. Ayyata. Bismillah. Allahu Akbar Allah. ايوه بيتر بني ست مليسة afaan Ibruu keessaa sitti mul'isa afaan Oromoo keessaa baasanii si galtee hiikeetiin sitti Rakkoon qabish. afaan Oromoodhaa keessaa gatanii faarfannaa miti. Faarfannaa saddeettamii afur. Lakkoofsa kan irraa gajaadha wajjin dubbifnaa tole. Jaarraa dubbifnaa tole. Saddeettamii afur lakkoofsa ja'a. Okay. Bira geenyee jirra amma. Sirriitti ilaalme. Maal jedha afaan Ibruuti. Oberii በመካ በኢሜክ ሀበካ ማያን የሲቱሁ ጋም ቤራኮት ጀዴ አከሲ ዱበታ ቤራኮት የቴው ሞሬ ጀዴቲን ካሳ አፋን ወናቲን አፋን ሩቲን አካስ ማል ጀዳ አርጉጀተ ሲት ሙለቱ ጅራሚቲሳ ኢሳን ila kuno maqaa kana of bakka jedhe throw the value of bakka ka jedhu kan argu jirta bakka ka jedhu kana sitti mul'ata misa maqaan kun maalidha jennaani maqaadha bakka ka jedhu kana ammoo afaan Oromoo irratti ni jijjiiran bakka ka jedhu kana ni jijjiiran afaan Oromoo irratti maqaadha waan maqaati wanni kun wanni inni haasa'u waan maqaati argu jirta kuno afaan wayita wanni hiika isaa dhagasii kaayetiin jedhu maal jedheetiin dubbata
Bakka jechuun jedha. Proper name location bakka maqaa bakkaati jedheetiin dubbata. Maqaa bakkaati jedheetiin dubbata. Siigaltee bakka jechi jedhu kuni garuu ammoo warri hiiku ammoo afaan Oromifaara yoo fiddeetiin jette warri dachee nama boochisu jedhan. Bakka jechuun afaan kamiin nama boochisu akka taate ani hin beeku. Eessaa fuudhanii akka isaan hiikan. Bakka jedheetiin dubbata. Quraana keessa odayiteetiin dubbiste jechuudha. Quraana keessa odayiteetiin dubbiste. Quraana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa قرآن كيسة ربي سبحانه وتعالى بكة جريت دبتا إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة إذا بكة جرو جريت دبتا جيتشو إذا بكة جرو جري دبلتا لكوزشان الرتي ودي بيت الله اللي مكا كان كذي كيني لكوزشان الرتي وان هجيد أن دبتا وما هجي كان دبتا إلا كنا بكة كانتي ست مليسا أمور الرتي جيتشو ورا هجيد أفكارا سنديما جدي أرجو جرتا متساسيت كنو isa kana amma translate so gooteeti hajjiidha jedheetiin siifiika. Hajjiidheeti siika kun argu jirtaasa. Mehsalaa jedha. Mehsalaa jedheetiin dubbatu kana hiiki asuu jetteen amma hajjiidha jedheetiin siifiika. Jecha kana jechuu jecha amma si dubbadhe kana osoo wannaara keenyeetiin ofii isaatii amma siikeetiin jedhee hajjiidha jedheetiin siifiika. Meesalaadha afaan Giriikiitiin meesalaa jedhama. Afaan wannaatiin ammoo kunoo pilgrimage jedheetiin dubbata. Jecha kana osoo fuuteetiin translate gooteetiin jette jechi kun hajjitti hiikama. Osoo amma akkanatti jira fakkeenyaaf amma eegoo siifiika yoo naaf hiikame. Siifiika yoo naaf hiikame sheeleetii yoo naaf hiikame. Na dubbisaa yoo xumurtanii isin eegaa ture baay'ee. Ayyee ture. Ka ammaallee otoo Ingiliffaatiin nu baastanii gaariidha. Afaanuma Ingiliffaatiin sii baasee. Meeqa wannaa kanarratti hiikeetiin jira bachii fidaa wannaa kanarra. Kompiitara irraa akka filaa wannaan ittiin fe'amne kan hiikaadha suni. Waa sii fida bismillah. Sí, no, no,